Attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana. Attamittan si dagadda Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana. Kan harki koo hiixatee naa qabee alaas manaa san qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuufuu irraan cabu. Kan humni koo dhama'ee naa fide alaas manaa san qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuufuu irraan cabu. Ana miti situ naaf dhama'ee na taasise abbaa ulfina kana. Harka keetu qooda koo naaf falmee naaf hojjete jireenyarraa kana. Kun kan kooti jedhee ija jabaadhe waan an of jeju kan biraa hin qabu. Ilaila kan kaleessa dhamaatiin koo fide barruun koo waa guduunfatee hin qabu. Ana miti situ naaf dhama'ee na taasise abbaa ulfina kana. Harka keetu qooda koo naaf falmee naaf hojjete jireenyarraa kana. Kun kan kooti jedhee ija jabaadhe waan an baannadhu kan biraa hin qabu. Kan siinala dhamaatiin koo fide barruun koo waa guduunfatee hin qabu. Ila namni carra qabeessa naan jedhe yoo dubbates jireenya koo ilaale anoo beekaa dhugaan harkaan banne harka keetu diigamaa koo ijaare. Humnan qabuun nama dadhabee erganniisee hojjetteem jiruu koo. Sunis kunis gaarummaa kee hima inni harka kennaa guute irruun koo. Dhamaatiin koo inni bonaaf gannaa naa milkaa'ee mitiim jiraachuun koo. Ati dhufnaan dukkanni koo ifee sidha Yesuus biiftuun gammachuu koo. Kanaafan danda'ee sin dagadhu gonfoo kooti ati ulfina naaf taate. Galataa fuula keetti marmaarti ilaila lubbuun koo isheen karaa kee jiraatte. Harka duwwaan kooluu sitti galee amma garuu dhabaa falli keessa kan kee kanaan honarraan salphatu galata kee maaliifan xinneessa. Namni carra qabeessa naan jedhe yoo mammaa kees jiraachuu koo ilaale an waa beekaa dhugaan harkaan banne maqaa keetu diigamaa koo ijaare. Ilaame asuma gaarummaa kee naan mul'isuuf jettee naaf hojjette jireenyarraa kana. Ilaila utuu namni urraa na dhowwatu naaf hiixatte maaddii bonaaf ganna. Utuu ati hin dhufne maal kootu qabeenya kaasa lafaa. Utuu ati hin dhufne akkan gatame sanatti nafa. Utuu ati hin dhufne na nyaatti bineensi lafa onaa. Utuu ati hin dhufne Yesuus nan beeku galmeen dhaloota yoonaa. Utuu ati hin dhufne maal kootu qabeenya kaasa lafaa. Utuu ati hin dhufne ani
akka madaa'ee sanatti nafa utuu ati hin dhufne na nyaatti allaatti lafa onaa utuu ati hin dhufne nan argu qaroon dhaloota yoonaa anoo sin irraanfanne lafat na kaaften beekaa sin nama na taasisee gatamaayeessa deega ana abdii kutatee finyoo du'aa maratu nan argeemsii dhufee onaa korra dhaabatu kanatu yaadachiisee qobaana asoofsiisa si kenna galata kee maaliifan sitti hir'isa lafoon har'a dhaabadhee anaa qobaasa'uu ila silaa firru alagaadha bara jireenya dhaa'u ariifatteetu dhuftee yaaresiteem seenaa koo galataaf na taasistee soomsitee onaa koo yeroo keessan eeggachuudhaaf suuta meeshaa kana duukaa isin turi dubbadhaa na dhaggeeffadhaa daraa keessan lafa lafa ililshi isin jedhutti immoo ililshaa gammadaa manni Yesuus seenee ulfina qaba xinnaan sanyii mana abbaa kootiin jiru addunyaa kanarra hiyyeessa naa gadiin jiru gatamaa naa gadii firan qabne hin jiru nama qabaachuu dhabuu keetti hin gaddin firri fira caalu Yesuusi amma inni si dhufutti beelofta amma inni si dhufutti daarta inni dhufnaan barri bara ulfinaati suuta jedhee leenca mana hiyyeessaa dhaqu kana faarsa Yesuusi attamittan si dagadha Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana attamittan si dagadha Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana mee attamittan si dagadha jennu attamittan si dagadha Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu attamittan si dagadha Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana attamittan si dagadha Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu kan harki koo hiixatee naa qabe waaqessa alaas manaasan qabeenyan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu mee attamittan si dagadha jennu attamittan si dagadha Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni kabaja koo abbaa ulfina kana mee attamittan si dagadha attamittan si dagadha Yesuus agartuu koo bara ifaaf dukkanaa geejiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni lama kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyan qabu
haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu kan harki koo hiixatee naa qabe kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasa qabeenya qabu warri akka kootii waaqessa haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu namni carra qabeessa naan jedhee yoo dubbates jireenya koo ilaalee ila anoo beekaa dhugaan harkaan banne maqaa keetu diigamaa koo ijaare namni carra qabeessa naan jedhee yoo dubbates ulfaachuu koo ilaalee anoo beekaa dhugaan harkaan banne maqaa keetu diigamaa koo ijaare gaarummaa kee naan mul'isuuf jettee naaf hojjette jireenya irraa kana ila utuu namni nyaara na dhokfatu naaf hiixatte maaddii bonaaf ganna gaarummaa kee naan mul'isuuf jettee naaf hojjette jireenya irraa kana ila utuu namni hurraa na dhowwatu naaf hiixatte maaddii bonaaf ganna mee akkamittan si dagadha jenna akkamittan si dagadha Yesuus agartuu koo barreeffaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo abbaa ulfina kana mee waaqa sana duukaa mayyuu akkamittan si dagadha Yesuus agartuu koo barreeffaaf dukkanaa geejjiba keetu baatee na fide kabaja koo jennuuni kabaja koo abbaa ulfina kana kan harki koo hiixatee naa qabe kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaasan qabeenyaan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee eenyuuf irraan cabu ila kan harki koo hiixatee naa qabe alaas manaas jennu alaas manaasan qabeenyaan qabu haalati mijeessiteen jiraadhe galanni kee jedhaani galanni kee eenyuuf irraan cabu ila humna qabuun nama dadhabee erganniisee hojjetteem jiruu koo sunis kunis gaarummaa kee himaa inni harka kee naa guute hirruu koo dhamaatiin koo inni bonaaf gannaa naa milkaa'ee mitiim jiraachuun koo ila ati dhufnaan dukkanni koo ifee sidhaam Yesuus biiftuun gammachuu koo ila lame kanaafan danda'ee sin dagadhu gonfoo koota tulfina naaf taate ila galataa fuula keetti marmaarti ila lubbuun koo isheen karaa kee jiraatte ila asumaan dhaggeeffadha harka duwwaan kooluu sitti galee amma garuu dhabaa falli keessa kan kee kanaanuun narraan salphatu galata kee maaliifan xinneessa mee harka keessatti no sholkaafadhaati na dhibaa bilaalchi kee biyya namni irraa goretti gortaa qe'ee namni irraa goretti gortaa dadhabaa humna hin qabne na kabajaa gootsuuta jedhaate argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan benne jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladhan komii qabu sirra argeera jennuuni ammayyuu argeeran jaalala kee naafsi gidduu dhugaan benne jira haala laaltee nan ganne akka firaa sin jaalladha jedhaani sin jaalladhan komii qabu sirra mee hundumtuu narraa gorran hundumtuu narraa gorran anattuu situ gore akka ammaa kana miti madaa kootu si qore maaliifan si dagadha anoo du'an siinoon nama namni irraa gore karaarraa jallifatu kunoo kaaddanaan nageesse garaan koo sin dagatu gargaaraa dhalayyeessa dookii maal dubbatu hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore akka har'aa kana miti madaa kootu si qore maaliifan si dagadha anoo du'an siinoon nama namni irraa gore karaarraa jallifatu
kunoo kadhanaan nageesse garaa koos hin dagatu gargaaraa dhalayyeessaa dookeeman ila karaa hundumaa gatameennan karaa hundumaa gatameennan sinna kaase donkufe eenyu koottan si fakkeessa firroo si booddee dhufe kunuu gatii kee baasaare ammatuu si gugguufe kaafana kooriyaa ciitii qullaa koonaa dhoksite waaqessi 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 ifan arge kaakaraa kee ormanaa firoomsite ammarraa afaan jiraadha hundaan na duroomsite amma yoo karaa hundumaa gatameenna karaa hundumaa gatameenna sinna kaase donkufe eenyu koottan si fakkeessa namnoo si booddee dhufe kunis gatii kee baasaare ammatuu si gugguuf kafana koo jedhaan himeshaa tokko kafana kooriyaa ciitii qullaa koonaa dhoksite ifan arge kaakaraa kee nama naa firoomsite ammarraa afaan jiraadha hundaan na dhiba jennuun himee wal duukaa ammayyuu ilaarra deebine na dhibaa milaalchi kee biyya namni irraa goretti gorta ilaa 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 qe'ee namni irraa goretti gorta dadhabaa humna hin qabne nama kabajaa goota argeera jennuuni argeera jaalala kee naafsi gidduu dhugaan banne jira bara laaltee nan ganne akka fira si jaalladhan komii qabu ilaa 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 sitti na jaa'u fooliinsa situ qoorse madaakoo jaalala kenna mo'aate urgufa marrumaan koo sitti na jaa'u fooliinsa situ qoorse madaakoo jaalala kenna mo'aate urgufa marrumaan koo nama lammiin irraa goore milkii isaa raajeffatu jibbamaatti situ goore Yesuus si haa galatu firri dhugaa koo si qofa tokkicha gaafa du'aa afaan boollaa na deebifte biyyaaf na goote bu'aa silaa badeera seenaan koo iddoon awwaalaa margee isan boo'ee hirqinfaadhu miidhama koo sit arge namni seenaan isaa dhokkaatu gatamaan lafaan kaane kan cabee hafuu anaadha utuu tabbaanaan taane namni seenaan isaa dhokkaatu hiyyeessi lafaan kaane kan kufee hafuu anaadha utuu tabbaanaan taane si'a tokko duwwaa naaf haguugdee hundumaani qaawwa koo si mul'ifne asii jira anaan jetta akkan of hin dhiphifne naaf haguugdee hundumaani qaawwa koo si mul'ifne jajjabaadhu ati naan jetta akkan of hin dhiphifne harka keessa walitti buusaa galateeffadhaa Waaqayyoon. Meesutuma jedhaati Waaqayyo gaariidha jedha. Gaariin akka Waaqayyoon jiru. Na oolcha naan du'arra. Waan tokko isinitti mee faarfattu. Xuruuttan faarfattu amma xuruutti faarfataa ooltanii. Yesus Kiristoos gooftaan. Ani obsaala akkan ba'u nan kadhadha deemee murteesse. Harkoo baay'ee miidhamee waan jiruuf hin fayyadee yaanne nan kadhadha baqaa. Fuudhee ijoollee lakkuun qabaanii nan kadhadha deemee murteesse birriin idaan baay'eedha namni na gargaaraa jedha jedhee yaanneen of hin beeku waan ta'eef garuu Waaqayyo namoota naa kaaseetu kadhachuus na oolche Waaqayyo. Ameen jedhame. Maqaa isaan duratti eeggata. Dhugaa Waaqa san fuula isaa dhaabadhu annan kadhadha deemee murteessaa haati manaa koos nan kadhadhattee murteessite lakka. Gaafan gaafadhu dheengadda ani konan kadhadhadhee murteessee ture ijoollee kana lamaa mashee harkiseen kadhadhadheen ture ijoollee maal nyaachiseen siin immoo maaliin wal'aanaa jette baajenni kee Yesuusi. Kanaaf
kanatu faarfannaatti na kaase malee danda'e miti. Garuu na kaase biddeen nyaanne waan ta'eef baran kadhannanne yaanne Waaqayyo nu oolche waan ta'eef. Yesus gooftaadha. Abiddi Waaqayyo nu wajjin hin seenne hin jiru. Faarfannaa kana faarfatu. Ilaa waan an jedhu kana jettu jajjabaadhaa gaa Yesus gooftaadha.